dadabbiif qabe hundi keessan viidiyoo tan osoo laayikiin godhin osoo addunyaa guutuu biraan gahin bira baaseen dabre qabnee jiru takka abbaabdi lama karaachuu sadi kawaboo afraffaa ka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyam harke fune akam jirtu ilman oromo kanem bi alaf bi kesa jir jirtu bagar de bingara channel kana ngan dutan sin jecha ega kumar gati jirtan kan jechoda mal jenna gar tiktok itin har ajenda an kabade te dufe wa e social media oromo irratti wan de mati jiru wan de mati jiru wallahi billahi obale wan jechoda wan akan namani fachis jechoda bar gana bar khara lal inni biyyatti nu ajjeesan hanqateeti karaa YouTube fi social media Facebook fi social media hundaanu jechuudha nu tohatu barbaadan jechuudha ummata kana mee ajaa'ibu malaalame waan hammana nama ajaa'ibu har'a dheengadda kaleessa social mediaan oromoodha tiktookiin joollee oromoo guutuun gubataatee jira joolleen oromoo laayiviillee isheenu sodaatan ilaa ammaatillee laayivii isheenni maal jettan dhufa kaleessa dheengadda guyyaa kana jechuudha laayiviillee isheenu sodaatte joolleen maal jennaan ilaal kan abbaa abdiidha gubate kan raajuudha gubate kan maakiidha gubate ijoollee hedduutu gubatee jira jechuudha maqaa isaanii hundaleen isiniif himuu hin danda'u ijoollee hedduu kan gubateeti jiru maaliif kuni ta'u kan akkana ta'uuf maaliif ijoolleen isaan jechuudha jarri tokkummaadha qabdi tokkummaadhaani dhaqaniiti jechuudha reepoortii godhanii akka isinitti guban nuti hoo ijoolleen oromoodha walirratti duula waliif hin duullu walirratti duulla malee dandeenyee unkaan jechuudha isaan miinu dhiisiiti ofii keenyaafu jechuudha of xaqqamuu hin dandeenyu jechuudha kana ta'e bara inni gurguddattanis inni xiqqaanis walirratti duuluu waliif duuluu hin dandeenyu jechuudha wal tuffatuudha wanni nu bira jiru kana jechuudha har'a ijoolleen jechuudha ijoollee walakkaa miliyoonaa jechuudha walakkaa miliyoonaa darbee jira raajuu faan. TikTokin sada ka jala kubate kan sin ajaibu TikTok county ko wagga furgutu iddadabe followeri kuma ibajaf sadde tamange halkani guya ratto jedde iribako abe tin dame najala kubaniru wa balle sen miti afan oromo malif dubata afan oromo dubate akkamit takasit boku ol qabate demat nu jelu ma dema jiran wallahi oromo damaka of baradda kun dam sokoti isa bichaa osoo hin taane namoota hedduu gubateeti jira abbaan abdiifaan beekamee jireenya ofii jijjiiruudha jee daaraa fakkaate bineessa hadurree fakkaate jaldeessa fakkaate akka waan hin taane dibatee awwaarakee gangalatee surraala gama takkaan ciccettuu gama takkaan nagaa qabdu kophee adda addaa miila miila kaa'ate akkasitti deemaatee ture jechuudha jireenya ofiidha jijjiiruudhaaf yoon irra jijjiirama jedheeti kanaaf jechuudha ummanni keenya akkatti kasaraate jira. Maalirraani kan ka'e kun gurupii adda addaa ijaaranii jarri jechuudha nurratti duula geessaati jiran jechuudha gana sooshaal miidiyaa jechuudha silaa gara tiktookiitiin kun cal ja'anii jiran cal waan dubbatan dhaban banan ammas nama guban jechuudha isa bichaa osoo hin taane ijoollee hedduutu jalaa gubate waan nama ajaa'ibu bara osoo nama tokko ta'e barumaa miti reepoortii godhanii sheer godhaniituma achirratti namni namaaf hirmaatuu danda'a. Yeroo muraasa guyyaan takka keessatti fooloo guddaa fooloo isaa sanillee deebisuuf danda'an jechuudha maali namoota hedduudha nama tokkoof hin dhaabbatu nama tokkoof miti kan isaan ijaaranii jiran namoota hedduu ganaana biras gaasii biras ganaa gaa isaan kana jechuudha nama beekamtii qabu akkamittiin afaan oromootiin akkatti beekamtii argatee fooloo hagana ga'u argatee afaan oromootiin afaan oromoo dubbataa akkamitti fooloo hagana ga'u kana argateedha kanuma bara. Waan biraati miti yaa oromoo afaan oromootiin akkamiin dubbatee fooloo hagana ga'u kana argataa akkasumammoo beekamtii akkamiin argataa akkamittiin beekamtii afaan oromootiin dalagee tiktookii akkamittiin beekamtii argataadha keessattuu abbaan abdiifaan akkamittiin koomedii afaan oromootiin beekamaa ta'e akkatti guddataadha kan isa jalaa guban jechuudha isa bichaa osoo hin taane na biras ganaa gaha wanni kun. Waan jechuudha gurupiidhaan deemaatii jiru jechuudha an asumarratti waan isiniif dhaamu jechuudha waan hin taane irraa of qusadhaa waan hin taane gadi lakkisuurraa akkasumammoo viidiyoo yeroo gadi lakkistan fooloo nu godhaa jechuurraa jechuudha hin jedhina afaaniin hin jedhina namni fooloo isin agolu malee raajuu kanarratti jalaa guban fooloo afaaniin fooloo na godhaa jedhee miti fooloonni na godhaa jedhe sanarratti akkasi gubanii akkasumammoo sambichaa osoo hin taane jechuudha reepoortii irraa itti godhanii akkasuma har'aleen jalaa gubaniiti jiran jechuudha mucaa miskiina dhugaa
سينا سادا نموني هدون أجي سني جرتني سينا سادا سان يرو همو يرو مو حرر لفيتي أكنته نما أجايب والله نما أجايب أي تكنا ما قد يصير جدولا جريني الدنيا لا تونجي زي ما فتنا لا هاتو ما لجت جدولا بقية تكنا نما نمت أكها مجدولا أي نتوكو ما لفيني كوكام أورمو دا كام نوفي أكسو مو أفان كينيان دوبتا أكسو مو أورمو دا إلما باغداتي وكم أورمو دا كابو أكسو ما وان أورمو دا يني دوبنا نو مجدولا أكسو تجلاكو بنجدولا إسم بيتشا أسون تاني لال أنا ما إسم بيتشا أف جدولا فيديو كان سني ورابو نو سني ورابو تنجر جدولا إسم بيتشا أسون تاني نموتا جدولا تك تك كان غنا نبرس غا سبرس غا واني كون إذن وان نما توكوف دي مني ميت راجو بيتشا دي مني ميت أبا أبدي بيتشا دي مني ميت ما كيدا دي مني قفا ميت جدولا كان أما دي ماتي جران جولين أورمو هندي سداتي تي جرت نموت هدو رافيك ديمو تجرو أرومو هند أرومو بيكم تيك أبدو بلسو رافي كان ما فيك ديمو جران كان والله كيستلو في تاجران كان كرا كنو كما خدين قد ملولي كليسو ممال كليسو منام في تاجران كرا جوجام كان راتي أرومو جيچو دا أرومو مدي سنير جيچو دا في تاجران هيما تهيما دو تجران ميديا نددنا كباسو تجر جيچو دا أكسو مولاقا كيستي هلكاني قويا كان أماتي جرو جيچو دا إسان هنكتي isan hanqateeti yero akatti nufit an kana jechuda baaye takka kan nama dagam kan nama gaddisisu nutiyo mal godate jira bar ofirra fanneeti jira duga dubanne jechuda zim jinne ofirra fanneeti metteenye jira isan social media ni sijala dieman oromo dagge fannu gudu calu isan jechuda manatille sijala hinafan biyete sijala hinafan worodan kenya ilman kenya qabeenye kenya saamaati jira biyetis har as jitu da social media rat akamti be kamti argatta akamti nafan ono fan oromo da dubbatte be kamti argatta jedani harra akas no godun nuratti dulun dulun rabbanani bar dula jitu da dula heddun rabbanani bar dula nam qofa nam to qofa sontane abba abdi raju akas ma nam to ko imma nam to ko sontane dula heddu kan nurati banan jechuda san nama to coffee miti jechuda oromo hundaratti oromo bekam ti qabdu ballesudaf gara tiktok ti zim godani jiran wallahi ujolen hiddun arte gaditti dagami akasommo tiktok of osontane gana anina fin galle jechuda social media kan hundarahu jechuda akka mal sigaru na ajaibo garu social media kan hundarattu jechuda isan dulen raggege san jechuda akamitini يوتيوبرين أورومو دا غودتاني إي أكاسميتي تيك توكرني أورومو دا غودتا كانا تو غران إسا غرا إسان غوبيتي جيرجيتو دا غرا إسان غوبي أكمني غرا غوبيتي جيرجيتو دا لغيفدو فيديو تن حكر عمر دا يو أورومو دا قما كبات إبليس مال سين فكات مال واتو ول هوبچيسون دركم كين ول هوبچيسو دا كم yoonati walef wal hinobachimne walin kabanye tikakenye kabanye walala kenye gofanne jaba kenye yo hinjabe fanne enyo kan duvenu dubatu ana fisim bana dege fan birahin darben share godie kumrufteen ega jechuda amma kallatiman gara agenda kenye diibina mal isine fakkate romo isan jechuda social media tanarra nugatu dafi akkamittin bi kamti argattan warroni youtuberoni oromoda bar o imennerati dula meqa meqa to geggefame bar mediale oromo meqa meqa bar kasatalati rabufame akasmu er ogurame jiru kana bicha osontane jittude heddu dabar ogurame dandamata meqani asge o imenne kunu jittude har kuno malle nu gargara jiddu tijren jittude gargara malif jennan oromon kanu makaba media gudda sabada kokama documentary dadda kan dalaga jiru isum asuman kun media lek abdan jejjebe fadda akasommo mal isine fakkatemmo wanni godati jiran jechudo oromon wan akkan namagaddisisu wan akkan namagaddisisu jechudo muti wanni godati jiru mal isine fakkat muja kun kale sarajun dingata jala gubate tiktok ni sada jala gubate banate ammalen jala gubate namakumo tokko neta ميأكم أكرتن كان لال أجايبة جيتشو نما أجايبة نما كومتو كونتا نمي مكع إساتين بنتي ما لكل يو قدتو ربي تكتوكين تريسا وان نقاهد لكا وان سبق الرابرتو وان بودا في اللين اتهادة تبتو وان بريدة دلقي
lafakai. Yero sanje chuda TikToking kan ketile ni gutata hundinu ni gutata. Sutan gutata mal tu si cink. Kuno ka milenara tay. Kan kuno kuma dibbe me ka walat ka milenaga gubatu jira. Kana jette ofin dararin ya obletia bles. Video tana jette ofin dararin gung kumala. Malif jennan ni gubata. Adunna kun ammu kana gubata osumat diem tuti. Amata takodon genye torbala makese di gubatu denta. Aku menu kuno dengada walat ka milena oli jala talib. Ja jechura ghe TikTokin sara walat ka milena darbe jechura. Akese di jala gubate. Kalesu mabanate irregubat. Aku makan kekana. Aku makan kan ketilin gubatu denta. Kana jette ofin dararin TikToki jechura burugubate burugubatu jette ti ofin dararin makana mati daldalu. Wan nama dat nyatu, Wan nama aje cula, wan sama. Ina faro mungkin nyagar tadi. Malu sih, sudah jadi tasfei. Akka TikTok ini saja lagu batin, namun ni meka akka san banatan. Ina fafi akka ni gudan nego cuf, akka ni TikTok ini saja kam akka teh akka wajib bekam ni. Kami akka teh ni follow go cuci jadi tahu lah leh. Lupa teraju. Deh biar gue cula. Heron ini ratu keti lale TikTok ini kaya sih aja cula. Maka Raju Tasfaeja. Raju Tasfaeja lal follow kau je senan follow kau demi teacher. Waktu mu ane dura mamilah teh sana tuh video sada hack eh Raju Tasfae tu dia bisa je coba. Ken sen ajaib. Waktu mu ane biar ku nabi akan je coba. Malif malif iwan disun. Wan akasi senera of hakusan nuti. Wan akasi senera of hakusan nuti. Maka makai sambari dah senin. Maka makab tenin. Maka berada bafarda. Aku semua kamu berida kan ketin, wan naga ada dalagi ti, bekam ti arker, kanu mesin jalan jatul, ya obles, aku semua wan naga ada dalagi, wan pada sontane wan pada sontane wan naga ada dalagi biar kan ketif, absahi, aku semua mau luguarat, film, kanu mesin jalan jatul, ega hod foto tak kira kapa jemu video hitu jatul, anhara wan arintik abu rafi aku semua mau wan tik jatul. Nak lagi amet aku TikTok ini sebenarnya memang tuh cal jadi, tuh rifate, Akak minta harga kena nanti ero. Ofi tiada tan. Share gora, orang ni video tan agar tan ini lanjut cula. Ega harus tahu tak ya, anuan berada hingjaru, wajib jebesa sini jeda, wajib jebesa nuti, luar rata jeda, hak absen nuka semua, walif hak absen nuti, walif rata dulu usah hintan tanu mesin jeda. Wan awalin turtanif. Kudagal toma anato waloti nato waloda insyaallah video adadda video le nama buarsan akesommo senale gara-gara dokumentari adadda kan hojjed heddu tujira isin branga insyaallah haga video berati walati yebnuti negan jirada turti gari.